Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan keenya aanaa godina Harargee lixaa aanaa Habroodha. Magaalaa Galamsootii fi naannoo isii warri jirtan. Obboleeyyan keenya daldaltoonni, abbootiin qabeenyaa, haawwan, madrasaaleen, ulamaa'onni keenya warreen naannoo kana jirtan hundinuu madrasaa firii teessan taate baankii firii teessan irraa taate tan isin hundeessitan baankiin Raammis ega biraanchii isin keessatti banattee damee isin keessa banattee bubbultee jirtu. Damee isin keessa jirtu san eebbisnee dameelee adda addaa illee babal'isuudhaaf shoorri isin taphattan shoora guddaadha. Eebba kanaaf jecha gama keessan imalaa jira. Hayyoota gurguddaa warra akka Shee Amiin Ibroodhaa hawaasa sheekotii teenya aalimoota keenya gurguddaa qabanne gama keessan dhufaa jira. Yoo Rabbi jee inshaallah guyyaa sabtiidha wal argaan teenya magaalaa Galamsootti haa taatu isiniin jenna. Kottaa baankii teessan eebbisaa baankii teessan bareechaa afeerraa keenya baay'ee ulfaadha galatoomaa. Afeerraa keenya irratti bifa gammachuutiin bifa boonsaa ta'een akka argamtan abdii guddaa isinirraa qabna. Galatooma.